baandarsii kenna waan ta'eef gaafa sana of hin galaafattu wallahi gaafa sana indooma of galaafachuu dhiisi gaafa sana achi guyyaa yoo malqiyaamarraa haasa'anu guyyaa jahannabidi jahannama maal akka ta'e guyyaan dhumaa maal akka ta'e sa'atii lubbuun kan keessi keessaa baatu hagamiif hagam akkati cinqamtu gaafa sana isaan ositti dubbatu. Sa'atii lubbuun keessi keessaa fuudhamtu hagamiif hagam akkati azabamtu gaafa sana daawaan hin dhaggeeffat du'arraa ni obsitaa jechuudha. Barnoonni diinii aadaa keessanaa ta'u, jiruu keessanaa ta'u, jireenya keessanaa ta'u yoon isinitti dheeressee dhiifama naaf godhaa naaf golchaa jechuun barbaada. Afwaan dhiifama sumuun yoo sagantaa biraa qabaattan illee. Ani ba'utuuti amma barii dubbatte wallahi dasna jedha haasaan kenkeen. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Beekumsa kana ammallee rabbiin itti siif dabalu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah tabaarakallah. Sumayyaa keenya galatoomi ulfaadhu. Gorsa keetiif galatoomi ulfaadhu. Arraynaa softee maan fixxee bar. Ani baay'ee tokko si hordofaa garuu fooloo singoone garuu na beekta mana abbiitti. Jechoota hamma shamara gorsaartu kana anatu ofirraa qaba sittima. Bara meeqa yoo jedhe bara 2017 yoo xiqqaatee umriin kiyya 17 gizee sana Beyruutiin jira. Ijoolleen hammas gorsaa jirtu kuni gizee sana anis wallaalumsa keessan jira. Hammas immoo jarris akkasuma wallaaluma keessa jiran natti fakkaata. Warri lubbuu isaanii ajjeechaatti kennaa jiranu. Duniyaa kanarraa dhaladhee waan jaalallee jedhamu, waan karameellaadhaan jaallatamu, waan maastiqaadhaan jaallatamu hin beekuwan. Dhaladhee biyya Arabaatti jaalala bare. Wallahi wabillahi safara keeyyatti namni dhalatee na beeku na beeka. Dhaladheen biyya Arabaatti beeka jaalala. Gaafa jaalladhu Beyruutii deeme. Gaafa Beyruutii kana deemu naman jaalladhu shamaraa wajjin arge. Gaafa argu sana ani jireenyuma koo keessatti shamaraa wajjin jiraachuu tun ta'in sagalee shamaraa wajjin haasa'uu isaa hin barbaadu ture. Garuu qaamanan biratti arge. Gaafa biratti argu erga isa dhabuurra of dhabuu kiyyan filadhe. Ila ani erga nama sana namni suni anarra shamara tokko wajjin akkas waan erga godhe ofii kiyyaaf du'a filadhe. Gaafa sana kontiraata illee hin jira. Ilmi dhiiraa jiraachuu quban qabu. Ilmumti namaa Beyruutii keessa jira jedhee hin beeku. Mucaa tokkotu na bira jirti. Mucaan sunis ijoollee eessaa akka taateen beeku garuu Oromifa dubbatti xiqqoo Amaariffaan illee walii galla. Isii dawwalanii na qaqqabsiisani. Maalan of ajjeesuudhaaf murteeffadhee jira. Maali? Kororoksi dhugee of ajjeesuudhaaf. Garuu lubbuun kiyya gaafa sana hin darbine. Gaafa sana beekumsa illee hin qabu. Waan jaalala jedhamu malee Rabbiin biratti akkamitti akkan gaafatamu. Guyyaa akiraa akkamitti akkan qixaaxamu lubbuu kanaan ani hin beeku ture. Garuu gaafa sana Rabbiin na hambiseera. Anillee dhuguus hin dhiifne. Gaafa sana niitiin koo sababa naa taatee gooddanyaan na bira jirtu sababa naa taatee bilbilallee hin fayyadamu beetasabnillee nan beeku maalirratti akkan of ajjeesaa jiru kanallee hin beekanu. Kororoksii shintibeetii ittiin dhugaaru fudhadheen balakoonaa bahe. Gaafan bahu sanas madaamii kootiin nagaatti jedheen. Maal taatinaan jette jireenyuma duniyaa kana lafarraa hin barbaadu jedheen kororoksii ofitti olitti fuudhe. Gaafan fuudhu gaggabdee fuuteen harka akkatti gaafa dhooftu balakoon harraan gad darbame kororoksiin kun wanti gariin natti bu'ee jira. Liqimsee jira xiqqoo. Ijoolleen kaddamaan keenya du'aarti jettee maraatte. Ijoollee bibbicuu guddisa'an. Ijoolleen kadijaan keenya du'aarti jettee maraatte. Gaafuma sana sarraateenyaatti dawwalanii sarraateenyaa lama natti dhufee poolisiitti dawwalanii hospitaalatti han baadhatame hospitaala keessatti waan jala natti godhan hin beeku nama naan argaa garuu dubbachuu hin danda'u waan isaan natti godhanii na fayyisanii Rabbiin tokkichi haa beeku quwwaa isaatiin gulukoosiinis natti kaa'ame wanti natti hin diramin hin jiru wanti zeebaaddiin minaaminiin wanti garagaraa na bira jira akka nyaadhee of keessaa baasuuf cinqamaa jiran isaan. Kana hunda raawwadhee alhamdulillahi rabbil alamin guyyaa gaafa sanaati nama jaallachuu miti yoo inni asirratti gangalataa jiraate fiqir mabbaal mana ndoona alaaqam bakka tasfaa kutee jira tokko ture tokkoon sunuyyuu lubbuu kiyya dabarsee oole miti erga guyyaa gaafa sanaati kalas of qabee jira beekee jira baradheen jira barumsa hedduu jechuudha garuu tarii ammas ijoolleen ammaa
akkasuma wallaalumsa keessa jiran natti fakkaata warri anillee akkas gizee sana obballeessee oole miti akkasuma jarillee wallaalumsa keessa jiran natti fakkaata otuu beekumsa keessa jiraatanii lubbuu isaanii dabarsanii du'aaf hin laatanu nuti yoo ilmoo qabaanne ilmoo keenyaaf yoo ilmoo dhabnellee haadha keenyaaf jiraanna haati keenya nu barbaaddi abbaan keenya nu barbaada dabarsinee lubbuu keenya du'aaf laachuu hin qabnu asliin isinii waraabee jira gizee of ajjeeftan sana asliin viidiyoo isinii waraabee jira dhiira hammaatiif of ajjeeftanii isiniin jedheera dhiira hammaatiif of ajjeefnaa laa wallah an isiniin gorsa malee amma ani gorfamee jira bara kuma waggaa umurii 17tti gorfameen jira waa'ee kororoksii korraan kaase of gorseen jira seechi of qabeen jira jechuudha nama guddallee ta'een jira alhamdulillahi rabbil alamin bakka hin taane hin dhaabbadhu bakka hin taane hin dhaqu bakka nama gurguddaa dhaqee waan inni dubbatu guyyaa qee hamaa maal akka inni qaqqabu cheek godheen dhaggeeffadhaa nan baradhaa jechuudha garuu obboleewwan kiyya kiristaanas musliimas taatanii akkuma kana kuni barumsa isiniif ta'a jedheen yaada lubbuu keessan du'aaf hin laatina lubbuu keessan du'aaf hin kennina haadha keessaniif jiraadha maal jetti maazariin kiyya daa'ima kan hoosistu harkarraa qabdi an biyya arabaatii galee isii kana wajjin qixxeeruman si jaalladha barnaan jetti garaagarummaa daa'ima siin hoosisuuf atis tokkuma jetti nama guddataa ta'e yoo dhiistellee an qixxeeruman si jaalladha naan jetti kanaafuu obboleewwan kiyya lubbuu keessan dabarsitanii akka du'aaf hin laanne of gorsaa nama dhaggeeffadhaa nama hin tuffatinaa xiqqaanis isinaa gorsu guddaanis isinaa gorsu gorsa namaatiin akkas hin fayyadamtanu abdiin qaba subayyaa keenya galatoomi ulfaadhu yaada kanarratti waan ati dubbattu maayikii kara kee deebisee jira assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu ila argitanii namni akkanatti gaafa laaltan amma jaalalaan qabamullee hin fakkaattu muxawwaa qulqulluu jechuudha waa'ee jaalalaa waan beektu quban qabdu garuu sagantaa fajjeessuu dhageessisuuf waa mala isiniin dubbaddu an habibtii anama fakkeenyaaf naman jaalladha anama fakkeenyaaf naman akkaan jaalladhu niin qaba garuu daangaa lubbuu kootii irratti hin fiduwaan dhuguman isiniin jechaa jira nama jaalladhu niin qaba nama nattaanu niin qaba nama jiruu kan koo keessatti na daggafu nama ofii olitti na jiraatu hin qaba amma wajjin gidduudha waa si gaafadha amma nimee alhamdulillah amantii keenya qabattee ijoolleen akkas taate irratti amma warri dhiyeenya kan beeku ijoolleen sadanuu amma ol bira goran suni du'aan hin jirtuuf mee koomentii alhamdulillah hin jiranu laakiin ammoo koomentii jala gaafa deemte ilaaltu torbii as siduu kan jira inshaallah anis siduu kan jira inshaallah anis akkana ka jedhu ijoolluma keenya mee dhaqiqu piroofaayilii jiraa kan sun sirrii miti kanaafan jedhe qoy yaada kee irratti Khadija baga rabbiin si oolchee amma gaafa namna kan silaalu nama jaalalaa miti nama maqaa jaalalaa dha'uun fakkaatu laakiin ammoo lal gubattee jirta. Ka du'aa ofiin of gorsaachuun barbaada akkuma siin jette harmeen kan kee si jaallatti habibti harmeen kan kee baay'ee si jaallatti akka sabiyyiin gororra coccobsitutti gororra coccobsitee si eegdi harmee keetiif jiraadhu dabalata immoo gizeenan silaa waa'ee ustaazaa dubbadhu mu'aaz namni jedhamu tokko maal jedhee ustaazni garee immoo hattuudha jedhee koomentii barreesse mu'aaz koomentii kee arge nin dubbadha waan isin hojjettanullee nin laala wannati hubachuu qabdu Sumayyaa dhumti akkana as teessee sin gorsitu dhiifama naaf godhaati. Ustaaza Iimootu afaan naaf baniana. Baay'ee tokkoon sodaadhaan dur waa dubbachuu an dubartumti sagalee si ol fuutee dubbattin se'uun ture. Ustaaza Iimootu karaa naaf bane rabbiin isaanirraa jaallatu. Ustaaz Abdurrahmaan jennaan gizee sana ustaaza Toohida nu qaraa isantu turanii qubna ganan isiniif himaa jira bakkan itti afaan baradhean bakkan itti dhiira bukkeetti illee dubbachuu fakkeenyaaf ustaazosaa jiranullee dubbachuu kan afaan naa hiikee Iimoodha. Iimoon naaf galata guddaa qabana bira. Si galee si'iif yoo bakka janajjanaa si'iif yoo bakka haasaa maalaa yaanii ta'e anaaf bakka madrasaa barnoota kiyyaa jechuun hin danda'a. Dhugaadhumaan isiniif himaa jira. Ustaazota Iimoo abbaa fedhan hin madaalu'an jira. Mikniyaatuu Ajaayyoo keessa jiraates gaariin jireenya isaa guutuu ilmi rabbii barsiisuu ni jira achi keessa. Ijoolleen gaafa biyya namaatii dhuftu eessa dhaqxi beektanii? Wallaahi markaza Abdurrahmaan jennaan ni jira gara Iimoo sana. Gara caalu ijoolleen markaza sana dhufanu muyitii qabachuun beekanu. Muyitii beektanii? Muyitii akkuma ammaa ijoolleen filafiitii kanatti qabatanii jiran qabachuun beekanu. Yoo ol bahan ebelu muyitiin akkanatti qabamaa. Wallaahi afaantu irra goga afaan al tokko tokkoon. Akkanatti qabi muyitii akkanatti qabi muyitii inni gaafa nuti barsiifnee akkuma taate gara Iimoo keessatti hurufa gadi buuftee akkuma taate quraana gaafa gadi buufte sheeka ajaa'ibaa taateeti hiriyaa siin tiktookii irraa gara meedaa qiyaamaa tas fiddeetti si galee
gara meedaa qiyaamaatti gara markaza sana keessaa baaftee gara meedaa qiyaamaatti kan fiddu isii as keessaa waa maxxantuudha. Dirree maraatummaa kana jechuudha ganda tiktookii jechuudha. Malee asirra liivii baatee viidiyoo banachuu dhiisii shamarran biyya namaa ustaazotiin garee imoo warqiidhaan siin jedhe liqimsi gadi duuriyyee. Dhuguman siin jechaa jira. Kan akka keetii kan maqaa jira balleessituu miti siifan deebisaan. Qaaliidha jarri. Usbar wallaahi harfii tokko nuu qajeelchuutti nun ifatanu nun lolanu abshiru jedhu bar. Abshiru ni barta. Abshiru ni barta. Amma fakkeenyaaf hurufni biyyatti hurufni amma asirratti amma yeroo maqaraamu kuni haqiiqatan biyyan jiru eenyuun ni beekna fakkeenyaaf kan nuti biratti biyyatti barannu fakkeenyaaf aliifin qabu baa tokko jala qaba taalame irraa qaba saasadii irraa qaba jennee hurufa biyyatti baranne haala kanaan hurufni amma qaraamu kuni biyyan jiru anummaan dhumti kuni gaafan jalqaba hurufa kana quraanisuman qaree jiru gaafan jalqaba hurufa kana qara'u ustaaza gara imoo irratti hin qaree hurufan siin jechaa jira bar. Harfii tokko jechuun dhabee olmoos torbiin irra ture. Torbiin irra ture gaafan harfii sana ofii kiyyaan jedhu nin boo'e. Ijoolleen garee keessaa na wajjin bu'ani. Afaan kan na barsiisan jechuudha. Dammootu achumarratti immoo dubartumti sagalee ol qabdee dhiiraa jiranu akka dubbachuu dandeessu ustaaza garee imooti kan nu barsiisa habibti. Ustaaza garee imoo mootii keetiin siin jedhee bar. Nasu siin jechaa jira bar. Hamma fakkeenyaa fi darasaadha dubartoonni tiktoo kanarraa akka fedhan hamaraatanuu malee darasaadha. Mee dubartii garee imoo tokko fidii famasii asirraati mee wal bira qabii harkaan imaanaa gaafadhu. Natu siin jedhee bar dhagaye. Famasii asirra jirtuu fi mee famasuma asirraa tokko dubara tokko naaf kennaati kan ustaaza jalatti barattuu miti kan gizee hunda qo'achiisu isiniifan fida'an. Sii galee ustaaza imoo kanas jechuun kan qabdu maqaa jaraa dha'uuf adaba sin barbaachisa adaba. Darasa abbaa fedhe kabaji siin jedhee bar kabaji gombos sedhii kabajate darasoota garee imoo waan fedhan na ta'an nu barsiisaa jirani maaltu sin galche shudakal maaltu sin galche nu barsiisaa jira nu ta'an nu isaaniif taane jarri nu ta'anii nu jaraaf taane ilaal si galee hamma siin galchu oo si galche dirree tiktookii si galchasi siin jedhe bar meefa masii asiirraa miiliyoona tokko isaa qabaatu miiliyoona lama isaa qabaatu. Ani ijoollee garee imoo irratti qaraatu qabeensii fida harkaan imaanaan alseessisee mee gaafadhu siin jedheen. Ijoollee mana shamarran keenya warra sirraa pherpher hin jenne dhaggeeffadhu warra sirraa adaba qabanuu darasaadha sooti maaluu gaafatte siif deebisu. Darasaadhaan siin jedhee bar si galee xaalibul ilmii irra warra jiranudha. Ni beektanii xaalibul ilmii jechuu warra ilmii irra jiranidha habibti eeka hay. Aliif jedhanii ka'anii aliif laam jedhama malee aliif laam jedhamee ka'ee aliif hin jedhamu maanaa isaa takkasi. Nuun tuqina ayi madaa keenyatti nuun tuqina abbaan barbaadan waan barbaadan jechuu dandeessan I don't care nuti haasaa keessaniif jecha keessanii bakka hin qabnu jarammoo nuu kabajuun dirqama mataa keetitti jaallattee osoo hin taane ilaal jaallattee osoo hin taane dirqama mataa keetitti jajjara nuu kabajuuni. Mikniyaatuu ifti keenya bawuzaan keenya mabraatiin keenya nuuf jara. Wanti isin beekuu qabdan rabbii keenya gaditti akkaataa shari'aa ilmi nabi Muhammad kan akkaataatti baratanu kan nu agarsiise ustaaza garee imootiin hattu jechuun sirrii miti. Si galee ustaaza garee imootiin hattu jechuun sirrii miti ofii kan keedi yoo maallaqa biyya arabaa gixxum gootee nyaattee janaan hattu jechuun sirrii miti. Isiniif hime bar ani sumayyaa dhumti asirratti akkanas hin gorsitu hurufa ustaaza garee imoo irratti sirreeffadde. Akkuma jalqaba isinii kaasu hurufni hamma qara'amoo fi hurufni kan biyyaa sun adda. So kanaafuu jara nuun tuqina. Habibti nuyiif kan balbala bane jara. Akka tafsiira qaraanuu kan qoodanuu ta'e jara. Akka kitaaba qaraanuuf kan qoodanuu ta'e jara. Jara nuun tuqinaa jenne bar nuun tuqina. Akkuma asirraa famasiin keessan tuqamuun isin gubu nullee darasootiin imoo tuqamuun nu guba adeeroo nuti nuun tuqini kaati nuun tuqini. Famasiin asirraa tokko kaatee tuqamtee mataan dhaabbattee harkaan lafa qabde jul jetta asirraa. Eeka ustaazota iimoollee nuyi jiru tuquun qabdu bar. Dhugumaan siin jechaa jira nuyi jiru tuquun qabdu. Otoo isaan ta'anuu gaafii isaan gaafatamu noonu gaafatte siif deebisuu qophiidha islaamummaarraa. Si galee islaamummaarraa akkuma asirraa famasiin kan kee ganda jimmaarraa ganda jinniirraa ganda jaankaarraa tuqamuun si aarsu ustaazotiin keenya tuqamuun nu aarsa nu guba. Si galee nu aarsa nu guba. Beekaa keenya nuuf barsiisaa keenya hayyuu keenya ija keenya jiruu keenya jireenya keenya ustaazonni garee imoon siin jedha bar. Si galee asumaan ustaaz Abdurrahman galatoomaa iddoo tokko dhuguman isiniin jechaa jira sagalee kana yoo dhageessan.
Qubna gala sanii jechaa jira man. Asirraa famasiin keessan tokko jecha tokko dubbatee yoo mataan gadi galabatame isin guba. Nullee ustaaza garee imoo fedhan hadaalacha'anuu fedhan habareedanuu nu'iif akka warqiitti nuti calanqisu. Nu'iif ni bareedu gaafa jarri nu gorfatan. Gaafa jarri bakka abbaa boonee ukkoo jalatti nu qabanii akka nuti hin wambadoomneef nu gorsanu mataa keenya irra nu jiru siin jedhee barra. Mataa keenya irra nu jiru. Otoo nu ta'e warqee lafaa hafnee irra deemsisuudhaan minaa gabbaachuu inaantee minaa gabbaachuu maaltu sin cannaqa? Hoo warqii irra hafnee irra deemsifnaan siin jedhee barra. Isin bara namni waa nama qaraasise akka inni itti nama gubu yoomuma argitaniidhaan bara. Yoomuma argitanii ilaal yoomuma laaltu yoomuma argitu akka namni dukkana keessaa ifatti nama fakkeenyaa fi dukkana keessaa nama ifatti nama baase. Kana jechuun bakka otoo mabraatii wabibeeffachuudhaaf hateen qaqqabdu namni gaafa mabraatii bubeesse lafa hundatu sitti ifa. Nuufillee akkasii habibtii sinii galaami understand sinii ta'aa jiraami. Akkasii musaasonni garee akkuma femeesiin keessan isin gubu nuyi waan fedhanillee haa ta'an nu guba. Isatti asirraa saqqee dhibba qayyartee uffatu asirraa surree dhibba qayyartee uffatu asirraa baazileenii urgaa kamiif kan wal jijjiirtee uffattu jarri yoo xiqqaate qabattoo saanxaan kitaabni keessa taa'u lilmoon bakka dhibba bakka 70 waraananiiti kan jalli nu barsiisaa jiran afaan keessan irraa qabandaa askut wala kalima wallaahi. Lilmoodhaan hodhatanii saanxaa keessatti kitaaba ka'atan kitaaba tokko walirraa fuudhanii waggaa walirratti fayyadamaa. Siigalee kitaabni naannoo kana jira jennaan wal bira dhaqanii moxxolaa. Akka kee kanaa miti bar akka kee jiinsii dhibba galchi gaddaranii obsaas garee imoo hattuu itti sadi barreessitu kana yoom ta'e dubbiin. Si hime bar saanxaa kitaaba isaanii keessa ka'atanu lilmoodhaan hodhanii fannifatanii nu qaraasisaaran adaba godhadhuraa tokkoon kan kee waa isaanii dubbannu natu gassi deebisee si raggata. Raggataan baraan gaafa sana jara tuqnaan walaa kabajnu sinitti hime. Dhuguma sinii jechaa jira wallaahi ikkoo mana jaraa ta'anis nu qaraasisaan jiranu wanni inni nu gubuu fi isaa bakka madarasaa bakka sheeka jaraa biraa gaafa dhufanii diinqatti lixanii waan fudhatan mana namaa jiranii waan ta'eef darasummaa namni beekuu danda'a namni dhiisuu danda'a nu galchu kuni. Sigalee garuu gaafa nu barsiisanu nyaatanii isaanii quban qabnu dhiisanii isaanii nu man qabnu. Garuu otoo anaatii bishaan litirii 5 jaan dhuga kan afaan gogsaa oolu numa dubartuma dhibba geenya bar. Ustaazii nuun galleerra ba'a. Ustaazii kalimaan tokko maal jedha? Ka jedhu nuyi. Ustaazii immoo hattuudha jettaa dhufte. Laal. Ustaazii immoo atamma hattuudha kan jettu kun otoo si baate hin beektu siin jedhee islaamummaa irraa si gaafadhe. Maa ma'anaan islaam yoo siin jedhee na deebisuu hin beektu. Jaa'ila jechuudha laal. Siigalee. Kanaafuu ustaazii immoo nuun tuqinii. Ustaazii immoo nuun tuqin mootii keetii isaan ilaalle siigalee abbaa fedhan madaalama nu jarri. Nuti jarani kabajna jarani jaallanna eddee guddaa jiraa qabna. Siigalee otoo sinii ta'een sinii jechaa jiraam warqii hafnee fi otoo irra deemsifne dassedha. Miknyaatuum akka nuti of barree islaamummaa barru kan nu godhe jara waan ta'eef. Siigalee namni darasaa argee ka'ee ustaazaa argee ka'ee mosheeka arga akkasi dubbichi. Adaba nabini adaba dhabdee jaran tuqin jarri waan jedhanu laakiin ati osoo hagam jara arrabsuu miti dhibba jara arrabsaa oolte jarri waa seeniin jedhanu laakiin ammoo rabbiin immoo irratti sinniisu sii kana quba qabaadhu shuuf rabbiin irratti sinniisuun siin jedhee bar rabbiin dachaadhaan sii deebisa waan ati jettu sana dachaadhaan irratti sii deebisa sinniisu rabbiin. Kanaafuu sii kanas irratti naa dhaabbadha jechuun isiniin barbaada hin qilqilleenaa jara tuquudhaa fi hin jarjarina kan dubartoota keenya kan darasaa godhee jara. Siigalee jara amma dubartoonni gara caalu ammas irraa waa qaraanu waa jedhanu warra xaalibul ilmii irra jiran habiibii eessattuu qaraanu maaltu si galchise habaratanuu malee asirraa dhuftee ustaazonni immoo hattuudha ciqici kan kee marii achuma keessa kaa ilaal kan akkanaa kana kan mataanuu banee akka warri isaallee hin baranneef balbalatti cufannu kun akka warri isaallee hin baranneef balbalatti cufa. Siigaleen. Kanaafuu jiruuf jireenya kan ka'e barnootuma irratti xumuradhuuti jararraa gannoo bu'i mataa jararraa gadi bu'a. Siigalee mataa jararraa gadi bu'a afaan oromoodha kun akkuma nama siniin jedhee ati ofii kan ka'e sooressoomte akka feetetti jiraatta. Habiibii dhaggeeffadhu kan waa barreessiti. Ati ofii keetii duutee badda malee hojii miindaatti hin qabne hojjettu bara. Hojii miindaatti hin qabne miti guyyaa tokko yoo maallaqa ji'aa dhorkatamte kabalamtee achi keessaa baata dhiisamte jechuudha. Jarri ji'aan waan nurra barbaadatan hin qabanu siigalee silaa damooza olitti kan nyaachuu qabu jaran siin jedhee bar an akka mataa kiyyaatti akka mataa sumayyaatti waan faayidaa naan qabne dalagu wonkumallee akkam jettanila
waan jiru kiyya faayidaa hin qabne sa'aatii kiyya irratti hin gubu'an. Siigale garuu jarri jaanammiin daargadhan jedhamu. Kanaan sana jedhan hin jedhan. Kitaabni tokko yoo xiqqaate 10,000 gadiin bitamaa jiru joo akkam jettani. Kitaabni tokko 10,000 gadiin bitamaa jiru yoo xiqqeessanii isinitti himaa jira. Hai jarri bar miindaa argachuu tokko malee ta'anii nu barsiisaa isa asii jiyaan maallaqa lakkoofwataa ustaazonni himoo akkana jettu arrabni keessarraa citachuuf abaarsaan sina baaru. Sigalee miindaatti argachuu tokko malee ta'anii dafqanii nu barsiisaa jiran mataadhaa dhukkubsatanii nu barsiisaa jiranii jechuudha. Dabarraa goradhaa nuti hin jaallannaa jira. Nuti hin jaallannaa jenne abbaa keenya abbaan kan nama dhalche qofaa miti. Abbaan kan gaafa namni si biran jira sittaanii ofitti si qabe. Amma si warri tiktookii irraas nu beektanii. Chuuf markaza keessaa halkan tokko yoo achi deemuu dhiifnee yookaan quraana qaroo dhiifnee yookaan waa barachuu dhiifnee bulle maal taatee kan jalqaba koon nu godhu isaanii. Sigalee maal taatee kan jalqaba nu iyyaafatu hiriyoota keenya warra gara ilmiitiin nutti dhufanidha. Amma eessatti nu beeytu zini amma haasuma nu jala deemtanii koomentii nu barreessuu malee hin beeytanu jechuudha waan nuti keessa jiru. Garuu kan jalqaba duutee moo jirteedhee nu barbaadu warra garee sanaati. Yana qofa qabaaddaa irraa gannu bu'aa. Kanillee ebaloo sadaqi barbaachisaa jedhu ustaazuma iimoota ammaa arrabsitu kana. Ustaaza iimoota ammaa arrabsitu kan ebaluun kun eessa dhaqe irra hin dhufne maal ta'e keessaanillee naan deebifne ka jedhu ustaazuma garee iimooti. Sii kana kanatti walii beekuun bareedaa hin jaallanna irraa gabbu'aa. Sumuni mana sirraan uffadhaan banuutti waan sa'aatiin qabneef afaan bohlaa ila. Wallahi akka waan ana fi asaarutti akka waan ani mammatti fayyadamaa fudhadheetti fayyadameetti nama rarra maqaa rabbii sana akkatti desina jedhaa lubbu murii kee rabbiin nuuf adeeressu boo beektu akka keetii rabbiin nuuf baay'eessu wallahi nulillee rabbiin na qajeelchu amma bakka sammuun koo wallahi qabbanaa kanama hundaayyuu akkanumaan namni sila yoo dhuftu nama dhibbaa wayi garuu namni kun hundinuu haasaa kan kee waan hawwii qabuuf yookiin immoo waan itti hojjetaa jiru bara ajjalataa dhaggeeffataa malee tu haasaa maala yaanii ta'e namni ajjalataa hin jiru siigalee uummatuma kanarraa iyyuu fudhachuu qabda siigaluu qabaa innaan garuu uummata isin jaalladha isheenillee wallahi iddoo tokko isin jaalladha hunda keessaa wallahi waan itti toleef dhiirarraa durbarraa ta'e dhaggeeffataara waan wanni kun akka sirrii ta'e itti amaniidhaaf yoo hojjechuu dadhabnillee siigalee. Abshiruu hunda keessan illee ni jaalladha wallahi tokkoon keessanii rabbiin isin amil keessu nagaan naaf tura bakka hunda keessanuu isin jaalladha warri asirratti teessee dubbachaa jiru warri jalaallee afwan dhiifama. Afootu lamaalutti balleessite boos sammuu nu guggubataa hariyyuu fidde nu qabbaneessite laala na harkifteetti amma tokko wallahi alhamdulillah. Na baay'ee tokko nu boonsitee rabbi sirra jaallatu beekumsa kanallee ammallee wallahi rabbiin baay'iseetti siifa dabalu. Sadarkaan kee ol malee gadi hin ta'in diinii irratti duuniyaa irratti. Amiin yaa rabbal aalamiin amiin turu bakka tattaafadhaa ishee sinirraa baha. Ayyoo odda kun jiru. Ishi marhaba. Khadija ijoolleen jarri kun yaadan kennittanu simmedhanii ta'anii. Kudhan jirtanii joo jirtanii. Jiru eessa dhagan. Doktorri illee jirti. Raawwattiin silaa naasoftu obseen kun immoo waan haasoftu fakkaatu zeddoo baga nagaan nufte lubboo. Gorsii sumayyaa wallahi baay'ee tokko akka nama biddeen hoteelaan afaan kaanatti minyaan maaliif akka ta'e hin beeku duruma haasumti siila kalaama xabooliin taphannu sakaan rabbii dhiise nan jaalladha maaliif akka ta'u hin beeku. Baay'ee reesni meedhaa Gurguraadha adda. Iftanii waan yaadachiisuun tisitaa wanta ta'e nutti gochuun iyyuu isiniif ajirii guddaadha wallahi kunumtiyyuu bara. Wallahi bareedduudha. Namni tokko nama tuffachuu dhiisee yoo nama dhaggeeffate iyyuu jijjiirama argata beektaa. Namoonni baay'een amma nama tuffatanii. Amma ijoolleen shamarran keenya akka sirra kastanitti of ilaalaa jirtani. Garuu maaliif akka sirra kastanitti of ilaaltan? Mana hedduu deemeen isin ilaalaa biyaansi halkan keessaa sa'aatii sadi keessa jechuudha. Halkan keessaa sa'aatii sadi suudiis ta'e duwwaayis ta'e. Obboleewwan kiyyaa bareeduma yoo ta'e alhamdulillahi rabbil aalamiin hin bareeddani. Maasha Allah tabaarakallah. Yoo dalagaa ta'e dalagataa jirtani akka ilma dhiiraatti gadi baatanii falaxxanii rakkattanii dalagataa jirtani. Garuu akkamitti tamilee keessan cabsitanii jaalala dhiira gaafattanii garuu miidiyaa kanarra teessanii jechuudha. Fetu niqaaba uffadhu, fetu fuula qullaa taa'ii akkamitti dhiira tokkoon jaalala gaafatta. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ana baay'ee tokko hamileen na cabee.
ما شمرا فان بافتدي فما وجنا فاني بافتنا فولي جت وايد أباتين على تي قمنا جرا فان جت ترقي تماتي intarbii irratti mana intarbiitti deemtee mircaa nama dhiiraatiin mircaa isii kaa'ee jennaan maraxamee tokko maraxate. Maraxannaan mircaa kiyya hin ta'u jette hin ta'a mircaa kee jedheen an abbuma manaa jaalladhaa jette maali siif hin taane ani jetteen ila lakki naa taate siin jedhe ilma dhiiraatiin sin jaalladha jettee jinnaan gatiin kee bu'ee jira. Otuma gaa'ila si godhate ilaa idimee isaa situ na jaallate siin jedhaa si jiraata. Wallaahi na amani situ na jaallate siin jedhaa si wajjin jiraata. Ati akkamitti ilma dhiiraa tokkoon sin jaalladha jettee jaalala ibsatta. Waa markasa keessaa himataarta seete waa imoo keessatti himataarta seete hattaa qobaa keetti otuu ta'ee dhiira tokkoon jaalala na qarrabiniif haqarrabdeetta taanaan jaalalli kee gadi bu'ee jira. Safuudha miidiyaarra teessee ansuman jaalladhe inni immoo maal siin jedhe beeytaa ajaa'as gaariidha siin jenne saayiboo jara kana gad hariitii kan biraa ol nu galchii siin jedhe tokko dhufeennaan yoo ganna buuftanis rakkoon qabu ansi jaallachuun rakkoo qabaa jette maali rakkoo qaba sirratti boonaa jira bar sirratti kooraa jira bar yaa obboleetti kiyya bareeduma akkanaa baadhattee jagna taatee akka ilmoo dhiiraatti biyya arabaa baatee dalagataa ilma dhiiraatiin sin jaalladha laa wallaahi. La abbaan barbaadan waan barbaadan yoo barreessan an harkan kennu. Shamarri keenya tokko ilma dhiiraatiin sin jaalladhattee jaalala na qarrabin. Jaalala hin dheessiniif. Takka lammaffaa ilmi dhiiraa tokko sumuun namni wayii koomentii irratti baasee koomentii sana ol baasee nan argita. Kun na jala jiraayyuu natti fakkaata. Maqaa nama sanaan dha'u. Obboleewwan kiyya shamarranii yoo na dhageessan ilmi dhiiraa tokko yoo xiqqaate ji'a tokko caala si faana naasa'i. Dhuguma jaalala barbaadda taanaan dhuguma laggaayila isaa wajjin ijaarrachuu barbaadda taanaan ji'a tokko caala si faana naasa'i. Ji'a tokko keessa maatii isaatiif maatii kee walitti barsiisuu qaba. Atillee intarbii isa godhi. Innillee intarbii si haa godhu. Gaafa sanas ol kaatee naannofteetii miti kan si laallatuuf. Fuula kan keessa ilaallachuu danda'a maatii kee biratti. Rifeensa kan kee ilaallachuu danda'a maatii kee biratti. Yoo sanan ta'in immoo kana hundayyuutti nagarsiisin. Fuula kan kee malkii kan keetti agarsiisi nuuroo kan kee maalummaa kan keessa akka jirtu ittimi. Duraan gaa'ela godhatteettaa hin godhanne ittimi. Ji'a 2 ji'a 3 rabbitee na eeggadhu nikaan si dadhaa qoyi bicuusii takka wajjiniin fataa ennaa qoyi jennaan si fuuchuuf hin hedunne inni si fuuchuuf miti. Kanaafuu inni sholaanaa sitti taphataa jira obboleettii kiyya biraan miliqisiin jedha. Ani na arrabsanus na qeeqanus ani gorsa kana isinitti gorsuu hin dhiisu. Kadijjaan janaa rurraa kutaa jirti. Wallaahi isinirraa kuta. Miseenjara keessa dhadhees inni si boosisaa inni si ijisiisaa ruusni ibidda irratti sirratti gubatu suni si fuuchuuf hin deemu. Har'a gaala ittiin si eeggata, reetti ittiin si eeggata. Halkan irra fiftaanii allaqe. Dalagatee biyya galee isii waggaa 15 haadha jalatti guddatte dhaqee fuudha. Argitee? Booda of ajjeesuu deemta ati nama sana dhabdee. Ati dhugaa jaalataarta. Inni garuu siiniyyi muudii sitti qabachaa dalagaasaa dalagataara. Kan dhugaadhaan si jaallatu obboleettii kiyya nikaa sidhata. Namni tokko fayyaa namni lubbuu fayyaa qabu waggaa 3 bilbila namaa keessa ta'a. Waggaa 3 guutuu bilbila namaa keessa ta'a. Laa wallah. Dhugaadhaan si fuudha taanaan ji'a 2 keessatti nikaa sidhata. Maatii isaattis himee. Sana ta'uu baannaan immoo sin jaalataan jiru. Na jaalata jettee of hin gatin. Na jaalataa jettee of ittiin kennin. Gizeenan waa tokko hin beekne ofitti kennee waanan ofirratti raawwadhe dhagaa jirtan natti fakkaata sin irratti kan hin dubbadhe. Hamma garuu sana keessaa of baasee jira nama guddaa ta'ee hin jiraan. Dantaa namaan kennuan. Nama tokko torbee tokko yoo naasofsiise 10 tokko yoo naasofsiise danate. Yoon akkam naman jaalladhu bilbiluma keessatti turee bilbila keessa ji'a tokko ta'a yookaan ji'a 2 ta'a. Bakka nan jedhu sana yoo dhaabbate yoo dhaabbatu bataan immoo deema. Namni na jaallatu kunoo na jala jira. Kunoo na jala jira. Fedhaa dhaggeeffatu fedhaa dhiisu kunoo na jala jira. Yoon akkam jaalladhee ofitti qabe ji'a 2 bilbila koo keessa ta'a. Sana ta'uu baannaan hin deema. Hin kutaa jechuudha. Yookaan kiyya ta'a yookaan hin deema. Bas. Kanaafuu ofitti hin taphatinaa. Saatii ofii hin gubinaa. Isa dhugaadhaan si jaallatu nikaa si haadhatu. Inni dhugaadhaan si jaallatu nikaa si haa godhatu maatiif maatii walitti si haa barsiisu. Akkasiin teessee saatii kan kee hin gubin.
Atis kaayyoon an qaban jedhin otuu si fuuchuu barbaadu. Ilmi dhiiraa tokko gaa'elaaf otuu si barbaadu kaayyoon qaban jedhin. Kaayyoon kan kee maa inni? Maatii gargaaruu yoo dandeesse waa tokko dhaabbachuudha miti. Dhaqii isaa wajjin dhaabbadhu. Dhaqii isaa wajjin ijaarradhu. Dhaqii isaa wajjin kassabadhu. Hin dandeessa bar. Inni ati isaa wajjin ijaarrattus kanuma keeti. Inni qobaatti ijaarrattus isumaa wajjin. Kana ana koomentiidhaan dhuftaniis nan qeeqinaa nan arrabsinaallee. Otuma na arrabsitan iyyuu immoo koomentii keessaniitti wallaahi waan takka iyyuu isiniin hin jedhuwan. Shamara immoo har'as nan gorsa boris nan gorsa. Mana koottis nan gorsa. Mana ijoollee haqilii qabdu yoo dhaqesi nan gorsa. Manni sumuni mana kooti mana sumuni gaafa dhufullee shamara nan gorsa. Ijoolleen shamara keenya rabbiin isinatis of qaba. Wallaahi laazim. Boontu si argaan jira pilis dhiisi. Of qaba. Akka isin hin shawwanne ilmi. Boontuu dhogorsiin wallahi boontuunis maaf dawwalti gadii. Wallahi beekaati asiina baasuuf. Thank you birkee ko. Amma ijoollee bari gaalaa wallahi jechi kun yaa rabbi jelle hinduu haa ilmu gara ijoollee mallee bari dhiirri ijee lamatti ni kaana medhata addunyaarra hin jiru bari waan saame. Suma kana immoo ani immoo asitti siin gorsu. Wallahi sumuni waggaa lama dura beeka ijoollee. Wabillahi ilkariim hojii dalagaa dallaalinatti otuun qabiim dura beeka. Funyaaniin wal arrabsaa turanii fi isiin kun. Hundi keenya viidiyoo banannee teenye anni qaaba uffachuun koo waggaa lamadha. Waggaa lama. Gizee munaan duutu nuuf faddeyan. Rabbi rahmata si dhaafa godhu caffee jannataa keessa rabbi si haa qananeessu. Sumunii kana viidiyoo banannee teenye ati fungeedha ati funyaan qabda ati funyaan qabda xiqqoo wayii walitti dhiyaananiif sumunii namni hundinuu namni na beeku sumunii kanaan wal biratti ilaalee ati sumunii fakkaatan jiran. Xiqqoo wayii funyaan keenya qunyee wayii wal fakkaanna fungee jennee wal arrabsaa turre. Kanaafuu sumunii kiyya sin jaalladha sin kabaja bilbilli kan kee yoo profaayilii jala yoo hin jiraanne naa barreessi aan dawwaleen siin haasaasiin yoon barbaade immoo qaamaan si bira nan dhufa. Obboleewwan kiyya kan biraa immoo of hin gatinaa ilma dhiiraa irratti of hin gatinaa. Namni si jaallatu ni kaasidhata. Lubbuu sumunii ji'a lamatti ni kaanaan hidhatu miti hin deema kutaa biti ciqicciqii tokko malee hin kuta. Ji'a lama keessatti ni kaasin hidhatu naanaan hin deema. Kun gaa'ilaaf hin adeemu. Otuu gaa'ilaaf deemee ji'a lama ji'a sadi keessatti ji'a sadiyyuu maal eega? Ni kaasidhata. As jala jirti bar ija babaasaa turte. Hikiraama ol galteetti miti lakkoofsi kudhan okkee. Innaa akkasii warri na dhaggeessanii itti fayyadamtanii rabbiin isin gargaaru. Warri immoo laa itti fufna jettanii isin fokkisiisan isin xiqqeessan. Bor akkan xiqqaan bor akkan hamileen keessanii akkan cabne bor akkan boony ilmi dhiiraa akkan isinitti hin taphanne. Ani dubartiidha akkuma keessanii. Kanaaf akka hamileen keessan cabne akka boriin gaabbine ilmi dhiiraa tokko akka isinitti hin taphanne. Si fuudha taanaan ni kaasidhatu sin fuudhu taanaan immoo hakutu. Maatiidhaan wal si habarsiisu. Akka inni fedhetti hin ajajaminiif jaalallee keetiif akka inni fedhetti hin ajajamin. Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam abbaa manaatii keetiif akka inni barbaade ajajameedhaan malee fireendii keetiif akka barbaade ajajameef hin jenne. Kan isaan nu dhaaban abbaa manaa keenyaaf qofadha. Kanaafuu kan ati ajajamuu qabdu abbaa manaa keedha. Fireendiin kee kaayii dhaabbadhu ol deemi gad deemi akkanatti naanaasa hin raffisi yoo jedhe biraa deemi cuufii biraa deemi. Borsi fokkisiisuu edha. Shamara meeqatu dhiirri meeqa akkanatti taphatee gaafa gaa'ela godhattu gaa'ela si diigsisaan jiru. Gaa'ela si diigsisaan jiru argaan jirtanu. Akkasitti hamileen keessan akka hin cabne yaa obboleewwan kiyya. Anamman isin jaalladhoon sin gorsa. Warra na dhagahu nan gorsa. Wallaahi anis dubartiidha. Ijoollee keenya dhiiraa nu dogongorsiisuuf hin cinqamina. Anumti jagnaan kun asirratti na laaltanu kuni otuu bilbila dawwaltanii lubbuu otuu naan jette of qabuu hin danda'u. Ani dubartiidha ka. Na beektaniimi. Nuti dubartiidha obsa hin qabnu uummata akka hin beeknu. Lubbuu jettanii nan allaqe baqa harka kennineerra nuti. Wallahi billahi hin kolfina. Kanaafuu obboleettii kiyya bakka inni lubbuu jedhee hamma harka si kennisiisutti of duuba deebi'i. Of duuba deebi'i. Bicuusiitti si tasaasasiita bicuusiitti harka isaa si galfata. Kanatti otuu hin galin irraa of qabi. Irraa of tiski. Bakka hin taane akkas hin dhaamne. Bor akka hin fokkifne ilmoo kee biratti, maatii kee biratti, hiriyaa kee biratti, ustaaza kee biratti, qaraate biratti otuu hin fokkisin of qabi. Ani waa biraa dhiisiitii dhiyoonya kana fuula kiyya qullaa maxxanfatanii naan taa'een boo'e akka nama du'eetti. Wallaahi nan boo'e. Waa biraa miti bar suuraa kiyya maxxanfatanii naan boo'e. Kanaafuu obboleettii kiyya namni haqiliidhaan haadhaaf abbaa biratti guddattan
namni kabajaa haadhaa keessanii abbaa keessanii eeggattan namni ilmoon koo borii maal dhageessi laata maal naan jetti laata namni jettan of qaba dhiiraaf harkan kennina harkan laatina alhamdulillahi rabbil alamin akkuma sumayyaan jetti umuriin kan kee 25 isaa ta'u 30 isaa ta'u 20 isaa ta'u akka dhiiraa dalagataa jirta miti akka namaatti dalagataa jirta miti jalqaba of ta'e of jaalladhuuti dalagadhuu biyya keetti gali kadijaan keenya wara rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam gizee gaafa kadijaa fuudhanu kadijaan keenya lama yerumtee baate kadijaan keenya warri rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam fuudhani maaliif fuudhaniin qabeenyaa siitiif hin fuune qabeenyaa qabdi kadijaan malkii siitiif hin fuune maal siitiif fuudhani diinii siitiif fuudhani waa laman si gorsa obboleettii kiyya shamaraa diinii baradhu qomaa qabaadhu dalagadhu harkaa qabaadhu wallahi wabillaahi abeet jedhee miila maatii kee jala kufee dhufee si fuudha abbaan manaan yoo maal taate yoo diinii qabaatte yoo dubartii jabduu taate yoo dubartii beektuu taate bor ilmaan kan koo akkamitti naa guddisti laata bor intarbii akkamitti ilmaan koo guddisti laata siin jedhee diinii kan kee dhufee si ilaaleef si fuudha bareeduma fuula keetii ilaalee si fuudhu maallaqa kan kee ilaalee si fuudhu kan si fuudhu haqlaaqa kan kee fi jabina kan kee fi diinii kan kee ilaaleeti malkii qabaatus qabaachuu baatus gaafa ilmoo tokko deesse hin bada malkiin garuu kan hin banne maa inni beekta imaana kee diinii keeti jabaa dubartii jabduu ta'i anamma hamilee kiyya guyyaa hunda hamilee kan ofii kennu maal inni beekta dubartii jabduu ta'uun barbaadaan naan danda'amu malee akka kadijjaa akkasuma akka Aashaa ta'uun barbaada maal godhee barumsa isaan baradhee diinii qomatti qabadhee dalagadhee harkatti qabadhee dubartii jabduu ta'e mul'achuun barbaada maaliif ana sitti gaa'ela godhachuu baadusi haadhaaf abbaa koo biratti gizeen galu akkamitti akkan guddadhe na beekani miti haala kamirra akkan jiru na beekani miti eenyunu na fuudha azaan hin bayra magriba wallahi sobee isin hin fakkeessee isin hin gorsa obboleewwan kiyya dhugaarrattan isin gorsa dhugaarrattan isin ittan hima ati dubartii jabduu ta'i imaana kee irratti jabduu ta'i dalagaa kee irratti jabduu ta'i abbaan fedhe mana dhufee gumbos jedhee haadhaaf abbaa kan keessi ilaalee si fuudha kanaafuu bakka hin taane of hin dhaabin dhiira hin taanetti harkan laatin bakka hin taane of hin dhaabin harkan kennin of ta'ii jiraadhu sumunii hiriyaan kiyya xiqqoon jarjartii laata jarjarti ani insha Allah obboleettii kiyya keessaan dawwalee nan gorfadhaani ijoolleen kiyya warri bilbila kee qabdan akkuma qabdanitti kan hin qabne immoo na dubbisaa isin gorsa warri keessaan natti barreessaa jirtanu saatiin dhabe saatiin ani viidiyoo isinii hojjedhu saatii sagalee isinii qabuun dhabe malee wallahi sagalee isiniif han qaba yoo danda'ama ta'e isiniif han dawwala waliin haasofna namoota hedduutu naqeeqaa jira kadijja akkana hin gorsinii nurkaa baaftee jirta shamaraa jedhaa jirani maaliif laata bakka dogongoraa isin dhaabuufi bakka malle isin dhaabuufi bori eenyutti kolfama sumatti kolfama asirratti intarbiisi godhee asirratti sitti kolfisiisee asirratti sitti kolfamee bor inni haadha jalaa isii haadha jalatti kabajaadhaan guddatte galee fuudha akkuma nama tokko mazraa keessa dalagataa jira akkuma nama tokko kampaanii keessa dalagataa jira boreessaa fuudha isii haadha jalatti guddatte galee fuudha qabaka ijaarratee jira dalagatee jira akkasin isiniin jedha magribni azzaanamee jira warri imaaraatii keessa jira anillee rakkoo hin qabu akkasin isiniin jedha warri dhaggeeffattanii isinitti tole itti fayyadamaa isiniin jedha ilmi riidaa akka isin dogongorsiin akka bakka hin taane isin dhaamne of qabi of gorsi ofuma keetiif intarbii of godhi bor ilmoo keetiif intarbii taataati bor ilmoo keetiif barsiifattuu taata mana keessatti jechuudha jalqaba haadhatu manatti barsiifata ilmoo ofii akkuma kanaan ooftee manatti hin baaftu bar jalqaba manatti intarbii godhatta ilmoo kan kee intarbii godhattee waan gaarii irratti guddifattee bakka guddaadhaan gaatta nama akkanaa ta'e dubartii jabduu ta'e barumsa irrattis dalagaa irrattis beelaaneerras quufneerras rakkanneerras rukutamneerras alhamdulillahi rabbil alamin wanti nuti fatanaan argin duniyaa kanarraa dubartiin waa tokko kan hin argine wanti hin argine yoo jiraate dubartiin biyya arabaa du'a qofa hin qammasne nuti dhugaa dubbachuuf viidiyoo kana isinii waraabeen ture ramadaana keessatti nuti dubartiin biyya arabaa wanti nuti qammasne ilaalla yoo jiraate du'a qofadha kanaafuu yaa obboleewwan kiyya bakka hin taane akka of hin dhaamne
malkillee hin qabdanii bar maashaallah tabaarakallah hin bareeddani akka ilma namaattillee cabsitanii dalagataa jirtanii bar akka bakka hin taane kuftanii harka akka hin laanne fedhu jimmaa haa ta'u fedhu harargee haa ta'u fedhu jimmaa haa ta'u fedhu ijoollee safara keetii haa ta'u bakka hin taane akkas hin dhaamne situ awwaarradama situ fokkisa inni abbaa fedhe dhaqee borfu har'a garuu bakka xinyeenyaa si dhaaba siin kanaafuu of qabin isiniin jedha yoo isinitti dheeressee dhiifama naaf godhe sumayyaa kiyya sumee kiyya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isiniin jaalladha isiniin kabaja hunduma keessan ijoollee ishee shamarran fedhuween isinii deebise fooloo ijoollee kiyya abshiraa inshallah ulfaadhu galatooma wallahi rakka beekumsa nurra qabdan rakka keessanii qabaachuu keenyaaf isinitti boonyaa ajee ufteeftanii akkanatti yoo nu gorsitanii wallahi namillee kun olaale hedduu jaallata gorsa gara rabbii kana namillee yoo hojjechuu baates nama dila kana nama kana muluun hojii taa'ee dhaggeeffataa arga silaa hedduun gammadeen wallahi rabbiin nama gara fi lafeetti qajeelu rabbiin nu haa godhu wallahi na akkas isiniin jedha faamilii kee ulfaadha galatooma hortee isanii dhaggeeffattee rabbiin nu haa qajeelchu walitti qabaa keenya mara keenya jechuudha salaannee deebinaan illee magriiba salaataa warri koomantiillee warra keessatti illee isiniin jaalladha rabbiin nu haa qajeelchu walumaanii kana booda nama dogongoru rabbiin nu godhanii kan dogongoru immoo rabbiin nu fadhiisu na akkas isiniin jedha haa qajeelchu bakka hin taane rabbiin nu dhaabin